Poolisiin federaalaa nageenya biyyaa eegsisuun cinatti diinagdee biyyaa tumsaa jira jedhan Komishinarri Komishinii Poolisii Federaalaa Komishinar Jeneraal Dammallaash Gabra Mikaa'el. Guyyaan hundeeffama Poolisii Federaalaa waggaan 116ffaan sirnoota garaagaraan kabajameera. Sirnicha irratti argamuun ergaa kan dabarsan Komishinarri Komishinii Poolisii Federaalaa Komishinar Jeneraal Dammallaash Gabra Mikaa'el waggoota jijjiiramaa torban darbanitti hojii hojjetameen waliigala Komishinii Poolisii Federaalaa keessatti jijjiiramni qabatamaan galmaa'eera jedhan. ባለፉት 7 የሪፎርም ዓመታት በተቋሙ ሁለንተናዊ ለውጥ በማምጣት ወጎተነ ቶርባ ደርበኒት ሪፎርሚ ዳምባትቻት ታሲፈሜን ጅጅረማ ሁንደ ገሌሰ ተይ ፊዱን humni poolisii gama hundaan guddateera akka fakkeenyaatti poolisiin federaalaa Itoophiyaa yakka hir'isuu fi raayyaa gama humna namaatiin qindaa'aa fi hidhannoo ammayyawaas hidhatan humna dafee dhaqqabaa koomaandoowwan shororkeessummaa qolachuu danda'anii fi itti gaafatamummaa fudhatanii hanga lubbuu isaaniitti wareegama kaffaluu danda'an horachuun danda'ameera. Dabalataan hidha guddicha dhagaan bu'uuraa erga kaa'ame kaasee humna nageenyaa waliin ta'u nageenyummaasaa eegsisaa kan turee fi yeroo ammaa kanatti ammoo ergama itti kenname bahuuf akka biyyaatti yeroo jalqabaaf koostal poolisii waliin kan qindaa'e yoo ta'u gara fuulduraattis ajaja mootummaarraa itti kenname kan sirnaan bahatu ta'a. Riiformii damee nageenyaa irratti ministeerri muummee taasisaniin dura dhaabbata hawaasa biratti jibbamuu fi irraa dheessamuu akka ture kan yaadachiisan Komishinar Dammallaash amma garuu dhaabbata gaachana biyyaa ta'eedha jedhan. ከሪፎርሙ በፊት በወንጀል ምርመራ በከፍተኛ ሁኔታ በሰብአዊ መብት ጥሰት የሚጠላና ሲወገዝ የነበረውን ተቋም ሪፎርሚidhaan dura dhaabbatni qorannoo yakkaatiin jibbamaa fi balaaleffatamaa ture. Riiformiin yeroo taasifamu xiyyeeffannoo itti kennameen qorannoo yakkaa ragaa fi teeknooloojiin deeggaramee hojjechuun bu'aa gaarii argisiisaa jira. Akka biyyaatti bu'aan riiformiidhaan dhufe qorannoo yakkaa irratti jijjiiramni jiraachuu yoo ta'u akka fakkeenyaatti kanaan dura kan hin turre qorannoo DNA jalqabuudhaan yeroo ammaa kana biyyarra darbee biyyoota ollaatiif tajaajila kennaa jira. Poolisiin Itoophiyaa hojii bal'aa hojjetameen humna nama baratee fi teeknooloojiiwwan adda addaa biyyaaf gumaachuu isaas kaasaniiru. Ammas jedhan Komishinar Dammallaash damee kana caalatti dorgomaa taasisuuf hidhannoo teeknooloojii irratti bal'inaan hojjetamaa jiraachuu kaasaniiru. ትምህርትና ስልጠናም በኢትዮጵያ ፖሊስ ዩኒቨርሲቲ እየተመራ barnootaa fi leenjiidhaanis yuunivarsiitii poolisii federaalaa Itoophiyaatiin kan hoogganamu naannolee hundaarraa dargaggoota leenjisuun bu'aa gaarii irratti argama. Yeroo dhihoottis giddugala hooggantoota poolisii idila addunyaa kan galchu ta'a. Qorannoo yakkaatiif deeggarsa kan kennan appilikeeshinii poolisii federaalaa addunyaa irrattis dorgomuun appilikeeshinii poolisii federaalaa fooyya'aa ta'uun tokkoffaa baheera. Appilikeeshinii kana akka biyyaattis biyyoota ollaa dabalatee biyyoota idila addunyaatiif kan kennine waan ta'eef baga gammaddanii. Poolisiin Itoophiyaa nageenya lammiilee eeguun cinatti gama diinagdeenis bu'aa argaman keessatti shoora olaanaa baataa jiraachuu kaasaniiru. የቴክኖሎጂ አቅማችንን ለማሳደግ በተሰሩ ስራዎች humna teeknooloojii keenyaa guddisuuf hojii hojjetameen humna droonii poolisii guddisuu dijitaal raadiyoo akkasumas humna teeknooloojii guddisuuf hojjechaa jirra. Kanaan dura kan hin baramnee fi yeroo ammaa kanatti ammayyaawaa kan ta'e abbaa humnaa loojistikiis taaneerra. Walitti dhufeenyi biyyoota idila addunyaa waliin qabnu cimuun dhaabbata kabajamaa ta'uu dandeenyeerra. Poolisiin Itoophiyaa akka biyyaa qofa osoo hin taane akka gaanfa Afrikaattis gahee nagaa kabachiisuu isaa ba'achuuf cimee kan hojjetu ta'us haasaa isaanii keessatti kaasaniiru. የሀገራችንንና የሕዝባችንን ሰላምና ደህንነት ከማረጋገጥ ባለፈ nageenyaa fi tasgabbii biyya keenya eegsisuurra darbee gama dinagdeetiinis guddina argameef bu'aa fooyya'aa galmeessaa jirra. Gara fuulduraattis kan itti fufnu ta'a. Poolisiin federaalaa Itoophiyaa gara fuulduraattis ergama mootummaarraa itti kenname hanga aarsaa lubbuutti kaffaluun nageenyaa fi tasgabbii biyyaa eegsisuuf waadaa galla.